Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media. Nageenyi keenya kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa ga'u jedha. Oduu guyyaa irraa isin biraan geennaa jalqaba irratti hangafoota oduu. Miseensonni mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii mariin hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa ilaalchisee mari'atamaa karaa gamtaa Afrikaa itti fufuu akka qabu beeksisanii. Loltoonni Itoophiyaa waraana Tigraay irra turan nagaa eegumsaaf akka hin argamne US gaafatte. Daangaan naannolee jidduu jiruu fi wal dhabdeen waraanaan hiikamuu jalqabuun isaa baay'ee yaaddessaa fi sodaachisaadha jedhame. Oduu biyya alaatiin ministeeronni Speen waamicha foon nyaachuu xiqqeessuu irratti wal dhaban. Oduu dubbisuun kan isin wajjin turu Anfaar Sultaanii amma oduu bal'inaan. Miseensonni mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii mariin hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa ilaalchisee mari'atamuu karaa gamtaa Afrikaan itti fufuu akka qabu beeksisan. Manni marichaa dhimma hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irratti fedhii Ijiptiin mariif kan taa'e jedhame. Haaluma kanaan Ameerikaa dabalatee bakka buutonni biyyoota hedduu fayyadamummaa waloo karaa bu'uuraa godhateen mariin hidhicha irratti taasifamu karaa gamtaa Afrikaa akka taasifamu fedhii akka qaban agarsiisani. Marii taa'ame kanarratti miseensonni biyyattii akka Ameerikaa, Ruusiyaa, Ayirlaand, Ingiliiz, Meeksikoo, Hindii fi Keeniyaa kanneen maricha karaa gamtaa Afrikaan akka itti fufu fedhii agarsiisan keessatti argamanidha. Dhimmichi furmaata kan argatu jiddu galeessummaa biyyoota biraan osoo hin taane biyyoonni sadan marii gamtaa Afrikaa waliin ta'anii mari'ataniin ta'uusaa beeksisan. Marii manni maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa ilaalchisuun taa'e kanarratti bakka buutonni Ijipti, Suudaanii fi Itoophiyaa haasaa taasisaniiru. Maricha irratti bakka bu'aa Itoophiyaa ta'anii kan hirmaatan ministeerri bishaan jallisii fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa haasaa taasisaniin hidhichi hidhamaa kan jiru dhiiga, dafqaa fi imimmaan lammiilee Itoophiyaa ta'uu eeranii hojiin isaa faayidaa waloo irratti kallattii hundaa'een hojjetamaa jira jedhan. Ministeerri bishaanii fi mana maree nageenya kana irratti argameen ibsa kenne ana qofa ta'uu hin oolu jedhan yaadan. Dhimmichi gara mana maree kanaa dhufuu isaayyuu sirrii hin turre sababaan isaa nu ijaaraa kan jirru hidha bishaaniiti malee gabbisa niwukilaraa miti jechuun Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa dubbataniiru. Marii manni maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhimma hidha haaromsaa Itoophiyaa irratti kaleessa ta'e irratti ministeerri bishaan jallisii fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa dhimmi hidhichaas furmaata argachuu kan qabu karaa gamtaa Afrikaa waan ta'eef gamtichi akkuma jalqabetti gahee isaa bahuu akka qabu waamicha taasisaniiru. Loltoonni Itoophiyaa waraana Tigraay irra turan nagaa eegumsaaf akka hin ergamne US gaafatte. Loltoonni Itoophiyaa waraana Tigraay irratti hirmaatan ergama nagaa eegsisuu dhaabbata biyyoota gamtoomanii akka hin bobbaafne walitti qabaan koree hariiroo dhimma alaa Ameerikaa gaafatan. Walitti qabaan korichaas Seneetar Bob Mendeez loltoonni waraanaa naannoo Tigraayitti hirmaatan sarbamiinsa mirga raawwachuu keessaa qooda akka hin qabne haga mirkanaa'utti ergama nagaa eegsisuu UN'tti akka hin hirmaanne gaafatan. Seneetar Bob Mendeez xalayaa kaleessa barreessaniin Antooniyo Gutaareziif barreessaniin kana gaafataniiru. Waraana Tigraayitti ji'oota 9 geggeeffame keessatti miseensonni raayyaa ittisaa Itoophiyaa, loltoonni Eertiraa fi hidhattoonni biroos ajjechaa jumlaan gudeeddii namoota nagaa itti yaadanii beelessuu fi yakkoota waraana biroo irratti hirmaachuu isaanii ragaaleen agarsiisan jiru jedhan. Itoophiyaa keessatti waraana suukanneessaa ta'e lola Tigraay keessatti qaamoleen hirmaatanii fi loltoonni raayyaa ittisa biyyaa mirga namooma nagaa Tigraay sarbaniiru jedha xalayaa aanga'aan kun barreessani. Itti dabaluun loltoonni tokko wanti duraan hojjete nagaa eegumsatti wayita hirmaatu amala akkamii akka qabaatu agarsiisa jedhan. Loltoonni sarbamiinsa mirga namoomaa dhaqqabsiisan nagaa eegumsatti hirmaachuun miidhaa hordofsiisuu bu'uureffachuun loltoonni waraanaa Tigraayitti hirmaatan ergama nagaa eegumsaa irratti ugguramuu qabu jedhan. Xalayaa barreessan keessatti Itoophiyaan ergama nagaa eegumsaa dhaabbatichaaf loltoota hedduu kan gumaachitu ta'uu eeruun loltoonni nagaa eegumsaa bobbaafaman waraana Tigraay irratti hirmaachuu isaanii dursa qulqulleeffamuu qaba jedhanii gaafatan. Walitti qabaan korichaa Haayitii keessatti loltoonni Sirilaankaa miidhaa saalqunnamtii dhaqqabsiisuu akka fakkeenyatti eeruun loltoonni sarbamiinsa mirga dhaqqabsiisan nagaa eegumsa irratti akka hin hirmaanne dhaabbatichi mirkaneessuu qaba jedhan. Yaa'iin waliigalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii ergama nagaa eegumsaatiin miidhaa saalqunnamtii ittisuuf jecha bara 2003 murtoo dabarsee ture. Kanatti dabaluun nagaa eegdonni seera mirga namoomaa cabsuun himatamanii nagaa eegutti akka hin hirmaanne imaammanni dhorgu bara 2011 ragga'uu isaa xalayicha keessatti eerameera.
Waraanni Tigraay sadaasa bara 2020 eegaleen lubbuun namoota kumaataman lakkaa'amanii yoo darbu namoonni miliyoonaan lakkaa'aman ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Daangaan naannolee jidduu jiruu fi wal dhabdee waraanaa hiikamuu jalqabuun isaa baay'ee yaaddessaa fi sodaachisaadha jedhame. Akka beektonni jedhanitti Tigraay illee karaa kamiinuu Oromiyaa hin daangessitu, warri saniin garuu daangaa waliin qabna jechuun dubbatan. Haala amma jiruun heerri biyyattii guutumatti irraanfatamee hunduu humnaan deemaa jira jedhan. Bulchiinsi mootummaa Amaaraa isa humnaan nurra fudhatame humnaan deebifanna jedhaniiru. Kan jedhan beektonni kun kanaaf bulchiinsi mootummaa Amaaraa qosharanii waraanan daangaa ofii babal'ifachuu jalqabanii jennaan kan isaan babal'ifatan gara Oromiyaatti jedhan. Akka bu'aa filannoo sobaa adeemsifameen Abiin mo'achuuf dhiyaateera. Hooggantoonni Abiin guutumaan shawaan kan kenna jechuun beekamu jedhan. Gaafa mo'atan mootummaa bulchiinsa kennaa kan Oromiyaa anatu bulcha jedhu lafa kenna deebisuu miti. Waraana isaa dhimma isaa hin ilaallanneef humna addaa Oromiyaa kumaatamaan ergee nyaachiseera jedhan. Gaafa sana kan Oromiyaan kabajamtu imimmaanii fi dhiigni dhangala'us kan dhaabbatu jechuu beektonni kunneen dubbatan. Oduu biyya alaatiin ministeeronni Ispeen waamichi foon nyaachuu xiqqeessuu irratti wal dhaban. Ministeerri Ispeen foon nyaachuun xiqqaachuu qaba jechuu isaaniitiin waayillaan isaa mootummaa waloo keessaa waliin jiraataniin mormiin jabaan isa mudateera. Ministeerri dhimma nyaataa Alberto Gaazon lammiileen Ispeen foon nyaachuu akka xiqqeessan duula eegalaniiru. Foon hedduu nyaachuun fayyaa kennaafis pilaaneetiifis badaadha jechuun viidiyoo tiwutara gubbatti gadhiisaniin dubbatan. Ministeerota waahillan isaa ta'aniif garuu waamichi kun liqinfamuu fi hin dandeenye jedhame. Ministeeronni waan kana morman keessaa tokko ministeerri qonnaa yoo ta'u damee qonnaa biyyattii irratti dhiibbaa kan uumudha jechuun morman. Waldaaleen foon oomishan xalayaa waloo ministeera duulaa kanaa eegaluuf barreessanis yaaddoo kana ibsatan. Ammatti lammiin Ispeen tokko torbetti jiddu galeessan foon kiiloo tokko kan nyaatu yoo ta'u ministeerichi kun gara giraama 200 hanga 500tti akka gadi bu'u malee foon nyaachuun akka hafu hin jenne jechuun mormii isaanii mudateef deebii kennan jechuun Reuters gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun guyyaa kanaaf qabanne isaan kana turanii waan nu hordoftaniif galatooma.